Yoon gattaa dandee suuraa isa cinaa gadi hin taa'ani. Asiin gattaa irra. Hara sana sirraana. Hara isaanii. Ani. Awa tumi gaafee lafa kaayi. Maal tumi? La. Ay. Hay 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 sini muka hay. Dima Isi jaa. dima rabba. Awa ani akkana Karaa babbaana. Irra gabbaa deema. Itti amtu tan biraa baamtu maal jalqi? Baga dhufte yaa rakkoo warraa taayisin keessumee sana biraa. Baga dhufte yaa rakkoo warraa. Hordoftoota chaayinaal Gadaa Tuup jira jirtu hordoftoota keenya uummata jaalatamaa fi qaalii namaa hedduu takkaan isin jaaladha. Obboleeyyan kiyya gaa akkasitti arraan tanallee waan ajaa'ibaa waan gaddaa qabannee isinii dhiyaannee jirra. Arraan tana gaa wanni gartee nuti qabannee isinii dhufne waan gartee obboleeyyan kiyya gaa akkuma tana durallee nu hordofaa turtanitti waan hedduu takka nama gaddisiisaati. Obboleessa keenya aanee jaalalaa aliif irraa kaafnee hanga gartee akkasitti gaa laamitti wajjin oofnaati dubbiin dheertuudha waan ta'eef Akkuma quba qabdanitti arraan tana obboleeyyan aanee jaalalaatillee aanee fireendi jechuudha jaalallee aanee jaalalaa Sumayyaa tan ja'amtullee fiddu malee eessa keesse jechuudhaan qorannaa jabduu narra geggeessanii qorannaan isaan narra geggeessanillee egaa qorannaa akkaan gartee baay'ee takka wallaahi nama gaddisiiftu. Ani yaada gartee dabalataa isinif nutti nu faana turaan isinin jaatii mee nu dhaggeeffadhaa gaa dubbii ajaa'ibaatti qabannee isin dhufne obboleeyyan kiyya qaqqaali wallaahi akkasitti jechuudha. Mijoolleen kunoo har'aan tana gaa dhuftee jirti. Akkuma dheengadda gartee guyyaa aanee jaalalaa gartee haadee kutee huccuu darbee kee magaalaa keessa baafatee kutee isilleen gartee anaa banan jirre isaan lamaan imaan dhiisee deemee isilleen kaatee qabu malee ittee kaatee jala baate. Mana akkasi jala baateeti magaalaa keessatti gaa girgirri rabbi walirra uumanii gurbaan harkaa baatee fiigichaan gaara seenee jechuudha. Isiinis bakka aaneen jaalalaa dhabamee gaara seenetti abadan gartee anis ilmaan dhaba malee itti dhabamte. Dhabamte Sumayyaan dhabamtee akkasitti irraan tana alhamdulillahi galata rabbii nu deebitee jirti gaa Sumayyaan teenya aanee jaalalaatillee akkasitti isillee barbaada jabaanin arke arkee aanellee alhamdulillah rabbiin agarsiise isillee kunoo asitti isin dhiyeesseetiin jira isillee as wajjin jirra aaneen jaalalaatillee kunoo alhamdulillahi arraan tana finnee akkasitti bakka inni gartee gaaraatti duraan achitti gartee bakka inni jiraatu mana isaa jechuudha gaara Achi qabnee finnee haraan tana kunoo mana kee finnee innilleen kunoo as ciisu jira. Yaa Rabbii kiyya kana keessa. Obboleettiin isaatillee tagartee akkasitti dhuftee lola jabaan irra dhaabde obboleessi isaatilleen dhufanii jechuudha gaa asitti rabshaan irra dhaabanii hedduu takka rabshaan irra dhaaban miyyoos nuu fidi gurbaa maraatellee gartee bakka inni jiru nu garsiisi kasiirii itti godhe warra gartee aqraaxa siirii jechuudha. Warra siirii sanillee bakka isaan warra itti godhe sanillee nu garsiisi naan jedhaniitiin akkasi gaa guutuu isaaniitu geessee garsiisee jechuudhaan tiyyaa waan narra jira ba'aa narra jirtu alhamdulillah rabbil aalamiin firraa buuseetiin jira garuu aanee jaalalaa maraatullee galata isaa gartee ani galata kiyya rabbiraan eeggadha malee ilma namarraan eeggadhu hogguma duraatu hoggaa ilma namaatii waan tokko gootu Ilma namaa kana gartee galataan irra eeggadhette abadan obboleessa kiyya qaalii fi jaalatama hedduu takkaan isin jaaladha waan ta'eef dhaamsa tokkichaa kana isinii isinii dabarsa ilma namaa galata irra hin eeggatina dhageessanii takkittiin itti tanaan isinii dhaama akkasi jechuu galata ilmi namaa hin qabu kan irraa eeggatan garuu galata rabbuma akkasitti egaa galata keenya jannataan firdoosidhaan rabbi nuuf haa kafaluu miyyoon tunilleen hedduu takka waa baay'ee wajjin dabarsine jechuudha. Aanee jaalalaa waan wajjiin keessa kunne wallahi waan obboleessi namaa ta'u caalaa yooniif hin ta'eef malee sanii gadi waan hin ta'eef natti hin fakkaattu waan ta'eef obboleeyyan kiyya hordoftoota keenya akkuma gartee isin quba qabdan sanitti akkasi gaanee jaalalaa waa hedduu wajjiin mudanne Sumayyalleen kunoo as jirti mee karaa isiitiin isin dabarsa yaada dabalataa isillee ni qabdi waan ta'eef Sumayya salaamtaa gaafadhu isin jaa hordoftoota keenya. Asiidii gartee itti godhe san fiden tiyya. Kabiirticha barbaada kuteetuma namicha ittiin kaa kabiira barbaada kute ittiin kute. Achumaan baafatee bara. Isaan ammaan tana gurbaanis kaanituma san barbaada jedhanii kaanii kutanii. Ati duuba ammaan tana mee Sumayya. Eh gartee gaa uummanni kun yoo ol deebi'an amma oggaa dhufanitti anuu akkasin na tumani. Ati faa waa sin dhiisani lubbuu si baasani mee akkam jetti ammaan tana akkam taa yaada akkam yoo qabde ammaan tana. Yaada haaramu. Yaada kanarratti hawaasa waan ammaan kan nuun dhabee ho'iba. Kalaas aanummaa mul'annaan anaa mul'atee bakka kalaas innummaan narraa fayyinaan an kanarratti waan hin kannu. Kiyyaafis rabbi mala halaala kaaye. Maal jaartii itti godhe isatti isatti hin goone maal an jechuu dadhabana. Isaan waan siin jedhanillee dhugaadhaan qabanii. Duuba ammaan tana isaan walumaanuu atummaan tun gartee sumaan mucaa kana maraachee akkana godhe. Egaa ummanni kun sin dhiisanii. Ati ammaan tana duuba ummata kana ni baafatta moo gurbaa kana dhiiftee ammaati? Allah ana ani akka dhiisee biraan baafadhu. Akkam ta'a duuba? Akkana dhiisee biraan baafadhu. Akkuma inni ta'u ta'u hojii ta'u. Egaa duraan hin jee jira. Akkanatti hin baafadhu see bira. Amma san hin jennu. Uummanni kun yoo akka dheengaddutti maas akka gurguruu jarri kaan harka sirriitti uummanni kun naamni tuman. San amma dura waa takka Ani hin isaan taane. gidduutti Amma dura waa miidhame. takka hin taane wallahi waa takka hin ta'u dhageessee. Sana dura waa takka hin taane. Ee waa takka hin ta'u. Wallahi sumayyaati wallahi sumayyaati baay'ee takka wallahi atiin tunillee nama obsa hedduu takka qabu. Egaa hordoftoota keenya akkasitti gaa aanee jaalalaatilleen kunoo as jiraati. Kunoo as ciisu jira. Uummanni gartee obboleettiin isaatilleen warri fide fidaniituma kanii kutan. Aboo isaa tan kabiira gartee barbaannee fiduu qabna. Mucaa kabiirticha sanii fi mucaa gartee maasis kabiira barbaade jee kutee bade san sanis qabnee fiduu qabna jedhaniiti kaanii kutan ammaan tana isaan. Aboo taa'aa akkanatti miti bakka hin beeytaniiti gurbaa kana eessa barbaaddanii miti mana isa Gurbaan kun manaa deemeeti egaa tattaa'a jennee dadhabne manuma isatti nu dhiisee kute gurbaan gabbee niin fida jee ila ammaati hin deebine jarri isaan hundinuu hin deebine achumaan kutanii Yeroo kam deebi'anii isaan sun? gaafa rabbiin je'etti ni deebi'anii wallaahi gaa Allaahu alam gaafa isaan dhufanitti barbaannee mullifnu malee ol hin dacha'anu jedhanii kutanii mijjoon taan beekaru bariitiin isaa sun faan akkana maraatu jirtii miti intalti akhi jirti Atilleen ammaan tana gartee gadda buufadhuuti Sumayya Alhamdulillaahi ka gartee isuma kanaa warri atis ka achiin gartee huccuu dabbitee hojii wayyaadha wi Alhamdulillaahi jii akkasi beekadhu mee karaa gartee hordoftoota keenya gaa aanee jaalalaatiin kun as ciisu jira gurbaan eega dhufee gartee ol seene hirriiba isaa eega eegale lafumaan kaaneewu Feestaala tokkos gartee achii fide. Huccuu isaa ciramtuu gaafa dur gartee jaartiin jalaa ciccirte san itti guurate maallaqa ja'a beekte. Dooraala ja'a warri. Dooraala ja'a fuudhuu dadhabnerra. Huccuullee nu jijjiiratu dide huccuu gartee dhukkoo gaara keessaa dheengadda cholii gartee deemuu san. Sanuma kunoo obboleeyyan kiyya firraa qaba. Dide qayyarachuu. Irraa qayyarruu mee maal ta'a? Qabnee irraa jijjiirru malee ammaan tana. Gaa hordoftoota keenya mee kun akkanumaan nu faana turaadha. Aane. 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 Ah, aroon dhiitaan dhukkuba. Wayyaa rabbi fiyyee. Sirra bulanii bareedas. Yaa akhi doo natti hambisan isa yaa sumayya. Sababa gurbaani ah warra mataa. Mee ilji kaabachuu dana siraa jijjiirraa maal tun? Baara deemsi. Deemsi. Hattu. Ani. Ani. Marri bana qabu. Ana abar. Abdurroo. Gattaa deemi. Maal eessatti hin gattaa? Maraattu gurgura. Maraataa. Maatu si Maraataa. Maraataa maraataa. Natti deemi. Deemi kuni. Deemi. Waan gattaa. Akkuma taane ta'e. Gani. Horu bishaan. Biraa deemi jira. Horu. Dhugi horu. Horu dhugi. Hadu. Kalakkisi. Wadda kan kana bire. Kalakkisi. Dhuguu mucaa bishaan. Fayya. Maal taate yoo? Dikkataa deemi. Dhagani moo. Ati yoo? Hawaanee keenya bar mucaa bara fayyaan qabdu bar anee eenyu ani na beektaa? Ati badhu gattaa hin jiru gattaa. Bar fayyaan qaba. Ati maal si bar maal kun? Kun Maal ta'e si geessu? Eh? Maal ta'e si geessu? Ani moo. Eh. Hawa yoo naaf dakkaa adda baanee ani keenya. Wanti keenya si jecheedha. Eh? Natti hin bifne. Wallaahi hudhiin duraanii keenya rahmaa na dhukkubdi. Sumaayichaan akkas Biraa deemi hin jiru. Jalaa furdaa tana. Jazaa kan irraa harka rabbii guddaa ta'a akka jiru. Hay. Aboo miyyoo dhiisi. Hay. Dhiisi miyyoo. Maraattu gurgura. Maraataa fi Inni nus Siin maraataa bara si galtu. Hin gartu. Keessaa tolte mataa kana jabeeffadhu wanti. Tana isaa fidde. Yee. Nan beekati wallaahi si gaafatta. Obboleetti. Eenyu simu? Deebi'atanii. Qaadhima hin beektu. Kana. Hayi. Caa Sumayyaa bara. Sumayyaa bara. Sumayyatti hin beektu sii kanatti. Hayi. Sumayyaa akkasitti duraan siin Bas jaalladha. maallaa Isheen Sumayyaa Ameerikaa siin jaalladha. Jaalala Bikkeen bara. akkasitti kaata waan ta'etu san hin beektu maal fayyadu? Ameerikaa tiin Eh? Ameerikaa. Ameerikaa. Awoo Si ta mana beektaa? kanatti gartee duraan wal jaallattan. Ta duraan si wal jaallattan sana yaana fayyadu. Awwaati maduru. Eh? Awwaati maduru. Awoo baasa takka duraa bara. Hayi duruu waan galmatti nu dagatte. Baatira. Hawaani keenya taanuu akka keenya taanuu. Baay'ee takka yoo taate ani kan biyya as biyyatti galee Fayyaa guyyaa meeqa maal hin gale? Kan kijibee baraane. Wal kijibee. Gaara biyya warra Namni sanii. kijibee baraan. Yoon gattaa dandee suuraa isa cinaa gadi hin taa'anii. Eh? Asiin gattaa irra. Hara sana sirraana. Hara isaanii. Ani. Awa tun gaafee lafa kaayi. Maal tun? Laa. Ani. Hay hay isin godha hay. Deema Eessa jira? deema rabbaa. Hawaani keenya akkana Hara babbaana. Irra gabbaa deema. Itti michu tan sirraa baamtu maal jarqii? Laa. Laa deema deema. Boo jarqii tana. Boo tana biraa baasii siin jee. Laa. Ayyee sana kan. Hin qabnu hin qabnu. Maal isii maal? Irraa deema deema. Irraa fuudhee Maal isii waan tanii ilaalaa? Irratti deema deema. Maal keessa qabdi? Malaa keessa. Qarshii meeqa? Malaa guddaa keessa. Malaa guddaa. Haa rabbi isaa kan. Taa'e taa'e taa'e. Irraa gabbaa deema. Eessirraa gabbaa nama ta'a? Isin jira takka isin irraa deema. Eessa deemtu? Duraan deema isin jala isin dura deema. Biyya gari biyya biyya naa dhuftan. Eessa deemtaa? Duuba maal nuti bakka nuti isin jira. Bakka nuti duuba. Ati moo? Bar nuti maasii nuti jiruutee feena nuti fayyaatee feena malee. Nuti bilaash akkas jala laffaa nu beekadhu haala. Haa rabbi si haa fayyisu. Du'aan si godha. Rabbi sirraa fuudhu. Rabbi akka duraan si haa deebisu haa fayyaa teetti duraan isa. Ammi ji'a. Eenyu? Nan beektu. Nan beektu rabbi si haa fayyisu. Fayyaa teetti duraan isa rabbi si haa deebisu. Haa ammi na jala. Nama beeku eessatti amma si jalaa jira. Nama nama beekutu amma nama jalaa jira. Rabbi hiikoo mataa. Hawaani. Hawa maal namni akkanaa. Hajee gachi sirrii qofa. Baay'ee baay'ee ijoollee nama hin danda'u. Eessi deemtee kan isaa barbaadee? Maraattu hundi maraattu. Maraattu. Maraattu dhuguun hin danda'u. Billaalee egaa. Billaalee kan beektaa? Kan si godhe sammuu. Wanni isin guddanii. Hawa kabiricha sayyoon dhiiga dhugaa. Eh? Isin akkam isin kun. Yaa kee mala akkan isin Sammuu keetu maal si haatu jettee? Qabeenya namaa dhiiftan. Qabeenya namaa dhiiftan. Harma tokkotti illee isin jalaan baan. Maal maal si balleessaa maal? Ani maal si balleessaa? Oromoo tana jedhamu. Kasabu obboleettiin tajaajila baan. Waan takka hattu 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 jibale. Isiin Ishiin maal si jalaatte? Maani ati gaafadhu? Maal si jalaatte? hattu atallee hattu. Ani moo maal si jalaatte? Naga waan biyyi waan ijoolleen isaanii ati jeeninisi. Ol ka'ee huccuu tan siraa jijjiiraati mee? Huccuu tan siraa jijjiiru? Eh? Nara deema nara. Eessa jaana isa? Deema kana bakka mana mana hin qabdani. Kunoo gamiyyoo ati ta'a. Kunoo gaa hordoftoota keenya akkuma laaltanii nu gartan kana ga'anii jaalalaa kunoo ammallee afaan isaa waan garre. Hanga rabbiin gartee waan isa fidutti uummata kabiirticha gartee bakka dhaqanii waa itti godhan san. Dibatee. Hanga achi dhaqanii gartee gartee gurbaan kabiira gartee fiduu kutee isin ni dhabame beekte achumaan kutee dhabame. Kabiirallee waan garre obboleettiin isaatillee kunoo eega kutte. Waa maraatte isiin sanuma fayyaa qabatte allaa waan. Amma as gafuna dabranii beekte isaan ammaa sun natuman boo. Yaa kee jara isa kana jara miti. Jarri gaa. Boo jarri san badaadha. Ati maraa tana fakkaatan uummanni namatti hin jiru. Uummata qooda sii kun faayini qooda nama biraatti faaya. Afaan isuma fakkaatti. Ilkeen na nyaachuu natti hin jiru. Ilkeedha. Achiin akkasi gaa beekadhu rabbiin gaa tokko kana nu hin beekadhu tokko miti. Jirumaa rabbiitu wal addaa ite. Akkasi beeku tokko nurraa qabi. Silaabdhaan jarri baate. Ta'een jirtu dhageessu. Ee wal finne tan kasa. Haaris warra akkasuma na qabdee na garra. Irraa ni qabnaa isaan xiqqoollee taatu beekadhu ispoortii takka babbareedda ite. Silaa firraan man dhorkaa beekadhu. Baatii. Yaani kabajaadha beekte haa. Kabajumachaan kaan dhala harkaan darbu jee. Yaa keeti maal kana dhayee ibsa kabaja akkasitti dalagaa miti. Ispoortii baratte. Waan baatii lamaa sanii bar silaaniin daati wanti maartiin beeka tokko mataan isaa goofa goofa fakkaata maartiin beeka wanti shugutii fudhattee biyya si gaafate. Yaa akhi yaa rabbi haa fayyisu ani jaalala yaa rabbi haa fayyisu sumayyaa mee du'aa rabbi haa fayyisu sumayyaa rabbi si haa fayyisu haa gurbaa. Nama yaaminna. Rabbi haa fayyisu. Yoo ka fayyisu taate rabbi haa fayyisu. Ee bara wanni goonu jirtu du'aa rabbi yoo gooneef malee. Du'aa caalaa bare. Obboleeyyan kiyya kun waan jaalalaa biyyee. Karaa biyya adda addaa haa deema. Itoophiyaa haa deema. Dhugi bishaan sirrii dhugi. Haa jiruu wallaarahan achumatti hafte malee. Ameerikaa. Isin asii wal nyaatu, wal hatu, wal sirluun wal waan takka illee tokko. Waan takka. Jireenyi asirra hin jiru. Ameerikaan Eh, Ameerikaan. ati ma wayi du'a ta'ee jirti. Asirra jirta. Akkan ilaalanii Waan waan isin jiru. Egaa haa haa deema. Yaani ayyee ta'oo ta'a Waan kaani. deemnee ati. Ta'oo miyyoo dhiisi. Ta'oo na dhooyte malee miyyoo Deema deema deema. Deema karaa Ameerikaa. Ha? Kanneen bakka lafa. Deema. Deema deema. Ayyee sirraa naa. Dabbe. Yaa keessa jaalladha. Deem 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 deem. Deem. Waan taa'e fa. Ani. Deem. Adda gargaarsa asii asii lafaan tokko. Kun afaan waan ta'an dhabu deema. Ni deema laata afaan Deema kana deema keessa deema. godhe. Haa Ayyee sirraa naa. deema asii. Huccuu isin godha deema har'a. Deema. Bineensa. Hordoftoota keenya chaayinaal Gadaa Tuubti akkuma gortanii ilaaltanii nu gartan kana gurbaan wallaahi waan fayyaan qabuuti. Obboleeyyan kiyya gaa mee hanga viidiyoo ta'an maree isinii dhufutti kaabiiraas barbaadu kutanii waa hundaa walitti deebina. Nu faana turaan isinin ja'ati nagaan naa tura.